Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafune kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sof Marab. Video kana keessatti two market app already list ta'ee jira. Egaa calculate ta'aa jira jechuudha. Wanti isin haggammaatti hojjettan calculate godhanii November 2 irratti isiniif beeksisan jechuudha. Egaa waa'ee isaa information tokko kan isiniin dhaqqabu ta'a. Lammaffaaratti immoo projektii airdrop kan ta'ee fi haarawaa kan dhufe tokko wal isin barsiisa. Pause jedhama. Egaa projektiin airdrop kun hamster combat dogs fi akkanumallee notcoin namoonni hojjechaa turan irra caalatti kan jaalatanidha. Barsiisaa isa ta'edha. So projektii pause jedhamu kanallee akkaataa ittiin eegaluu dandeessanii fi akkamitti hojjechuu akka dandeessan karaa kamiin akka hojjettu isinitti agarsiisa. Inni biraa immoo projektii airdrop kan ta'e seed kan jedhamu kan kanaan dura isinitti agarsiisa. Akkaataa ittiin hojjettan guutuu isaa isinitti agarsiisa jira. Karaa ittiin dabalataan coin seed kana walitti sassaabachuu ittiin dandeessan wanta haarawaa fidee jira. Wanti kun maalidha? Video kana keessatti ni ilaalla. Gara video keenya kanarratti osoo hin seenin yeroo jalqabaatti warroonni gara YouTube channel kanaatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel barnootaatti waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyatti dabalamaadha. Video kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan dhaqqabadha. Dai gara barnootichaatti. Egaa duraan dursee kan isiniif qabadhee dhufee dhaggeeffatu kan akkuma kanaan dura two market app October 31 irratti list ta'a jedhee isiniif hojjedhee ture video san keessatti dhaggeeffatu kan kanaan dura two market app akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan walitiidhaan akkaataa ittiin wal quunnamsiisuu dandeessan akkanumallee ulaagaaleen isin guutuu qabdan two market irratti maal fakkaata kan jedhu bal'inaan video isiniif hojjedhee jira. Ulaagaalee kanneen yoo kan guutan ta'e salphamatti qarshii gaarii akka irraa hojjechuu dandeessan isiniif ibsaa ture. Arraa immoo list ta'ee jira already jechuudha. Two market app list ta'ee jira. Calculate ta'uu irratti argama. Akkuma asirratti argartan calculating tooma jedha. Calculate godhanii akkaataa karaa walletii keenyaatiin galii nuuf taasisu jechuudha. Walletiin ittiin two market app itti wal quunnamsiisuu dandeessan Bitget walletii qofaadha. Bitget walletii akkaataa ittiin banachuu dandeessan akkamitti akka two market app fi akkanumallee Bitget walletii wal quunnamsiisuu dandeessan isinitti agarsiisee jira. So calculate ta'ee gara walletii keessanitti kan isiniif galu ta'a jechuudha. Dhaggeeffatan koo egaa warroonni hanga ammaatti two market app hojjechaa jirtan akkanumallee hojjechaa turtan jechuudha. Dhaggeeffatan koo sa'aatii kanarraa kaastanii snapchatiin isaa already xumuramee jira. Egaa amma wanti isin hojjettan galii ta'a jechuudha. Hanga November 2tti jechuudha. Wanti kun ni dhumata. Ergasii immoo list ta'ee qarshii gaarii irraa argachuu dandeenya. List yeroo ta'etti two market app gatiin isaa meeqa ta'a kan jedhu tilmaama keessan comment jala naa kaa'adha. Lammaffaaratti qabadhee kan isin dhufe projektii airdrop haarawaa kan ta'ee fi pause kan jedhamudha. Egaa projektii airdrop kana karaa ittiin argachuu dandeessan amma linkii isaa isinitti agarsiisa. Linkii isaa salphamatti channel kan koo kan Telegram keessa hirkisitanii booda salphamatti argachuu dandeessanii channel kan koo kan Telegram akkuma kanaan dura isiniif ibsaa ture. Akka video kanatti daawwattan description jala akkanumallee Telegram irra seenuudhaan bakka search bar irratti Sofumar app jettanii search gootan Sofumar media kan jedhu subscriber nama 3500 ol kan horatedha jechuudha. Isa irra erga seentanii booda akkuma asirratti argatan projektii airdrop pause kan jedhamu kana akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan hamma tokko isiniif ibsa jechuudha. Linkii kana tuquun pause linkii kan jedhutu argama. Linkii kana tuquudhaan gara projektii airdrop kan haarawaa ta'e kanatti ni seentanii inni kun yeroo gabaabaa keessatti projektii airdrop kan dhufedha. Karaan ittiin hojjetan illee baay'ee tokkodha. Verify ta'ee jira. Yeroo gabaabaa kana keessatti verify ta'ee jira. Torbee tokko yoo hin geenye already guyyoota muraasaadha kan lakkoofsise. Guyyoota muraasa kana keessatti namoota miliyoona baay'ee horachuu danda'ee jira karaa channel isaanii kan Telegramaatiin jechuudha. Akkaataa ittiin hojjetan step stepidhaan amma isinitti agarsiisa. Projektii airdrop pause jedhamu kana keessa yeroo seentan yeroo jalqabaatiif calculate godhee yeroo hanga isin itti fayyadamtanii jechuudha. Telegrama keessan coinii isiniif kenna jechuudha. Akka turtii akkaawuntii Telegrama keessan ittiin banatanii jechuudha. Ergasii immoo gara keessaatti yeroo seentan kanneentu argama. Connect wallet jedha gubbaa kanarratti jala kanarratti immoo taaskiiwwan lama qofatu argama. Innis join our community kan jedhu channel isaanii kan Telegrama join gochuu fi akkanumallee check your rewards kan jedhu daily reward qaba. Reward kanallee check akka gootan isin affeera jechuudha. Egaa karaan ittiin hojjetan baay'ee tokko salphaadha. Inni biraa immoo reader board kan jedhutu argama. Namoota hanga ammaa pause projektii airdrop kana sadarkaadhaan namoota hojjetan sadarkaadhaan kan kaa'uudha bakki kun jechuudha. Akkuma asirratti argatan sadarkaa tokkoffaarratti nama argamu, lammaffaarratti, sadaffaarratti jecha ni deema jechuudha. Sadarkaa isaan irratti argamu. Friends kan jedhu kana keessa seenuudha. Immoo as keessatti dhaggeeffatan koo invite friends, share your invitation link and get 10% of the friends points isiniin jedha. Pointiiwwan hiriyoonni keessa walitti sassaabatan keessa parsantii 10 gara galii keessanitti akka isiniif taasisuuf jechuudha. Hiriyoota keessaniif share godhaa isiniin jedha jira. Akkuma asirratti argatan namoota muraasaaf share godhee pointii as fuulduratti naaf kennee jira. Isinis invite kan jettu kanarra kilik gochuudhaan salphamatti namootaaf invite gochuu dandeessanii karaa meseejiitiin erguu dandeessan. Akkanumallee koopii gootanii wanta barbaadan irra barreessitanii ergasii immoo hiriyoota keessanii erguudhaan invite gochuudhaan linkii isaanii kana salphamatti coinii walitti sassaabachuu ni dandeessan jechuudha. Karaan biraa immoo earn kan jedhu
keessatti irni kan jedhu keessatti yeroo jalqabaatiif wantoonni baay'een hin turre amma taaskiiwwan tokko tokko dabalamaa jiru. Taaskiiwwan kanneen raawwachuudhaan akkuma kanaan dura dhaggeeffatan kun wantoota baay'eetu asirratti argama. Chaanaala isaanii kan Telegiraamaa follow gochuu, Tiwiitaraan follow gochuu fi wantoota kanneen kana fakkaata ni xumurtanii ergasii immoo start kan jettu kana irratti kilik gootanii ergasii immoo dhaggeeffatan koo dhumarratti kileem gochuudhaan ni baafattanii kileem kan jettu kana irratti kilik gochuudhaan erga taaskii san xumurtanii booda ni baafattan jechuudha. Inni biraa immoo partners kan jedhu itti argama. Partners keessatti wantoota hangamma galakkisan hin jiru. Egaa karaan itti hojjetan kanaadha. Projektiin airdrop yeroo gabaabaa kana keessatti namoota baay'ee horachuu danda'eera. Egaa akkuma asirratti argartan verify ta'ee jira. Pause kan jedhamu kun jechuudha. Egaa community isaanii channel isaanii kan Telegiraamaa keessa yeroo seentan immoo yeroo ammaa kana keessatti yeroo gabaabaa keessatti nama miiliyoona 6 horatanii jiranii. So baay'ee tokko jaalatamaa akka jiranidha asirratti kan isaan ibsaa jiran jechuudha. Egaa projektiin kun Notcoin'dhaan Doxiidhaan warroonni hojjechaa turtan Hamster Combatiin baay'ee namoota kanneen hojjechaa turaniin baay'ee deeggaramaa waan jiruuf Pause kan jedhamu kana hojjechuudhaan irraa fayyadama. Egaa kanaan dura dhaggeeffatan koo projektii airdrop kan ta'e seed kan jedhamu jechuudha. Akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan viidiyoo isiniif hojjedhee jira. Projektiin airdrop yeroo ammaa kana argaman keessaa seed egaa pointii baay'ee namaaf hin kennu. Pointii seed kana baay'ee wal sassaabachuudhaaf yeroo baay'ee namarraa fudhata baay'ee namaaf hin kennu. Amma immoo wanta dabalamataa yookaan immoo taaskii dabalataa tokko fidanii jiranii taaskii sanitti fayyadamuudhaan salphamatti kan kanaan dura isinitti viidiyoo isiniif hojjedheen dabalatan jechuudha. Taaskii wal sassaabachuudhaan kooyinii keessan guddifachuu dandeessanii. Egaa kanaan dura seed akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan projektii airdrop seed kan akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan kanaan dura viidiyoon isiniif hojjedhee jira. Viidiyoo san daawwachuudhaan irraa fayyadamuu dandeessanii. Egaa har'a immoo dhaggeeffatan koo wanti ani qabadhee isiniif dhufe projektii kana keessatti taaskii haarawaa dabalanii jiranii. Arni kan jedhu kana keessa erga seentanii booda akkuma asirratti argartan kan asirratti argamu taaskiiwwan kanneen raawwachuu dandeessanii. Irra dabalataan immoo amma akaadaamii kan jedhu nuuf fidanii jiranii. Akaadaamii kan jedhu kanarratti viidiyoowwan asirratti argaman kanneen erga daawwattanii booda viidiyoowwan kanneen daawwattanii erga geessitanii booda egaa start kan jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo viidiyoowwan kanneen YouTube irratti ni daawwattanii ergasii immoo koodii qaba jechuudha. Koodii san asirratti galchuudhaan salphamatti CD 22 isiniif kenna jechuudha. CD 2 jechuun argachuun baay'ee tokko guddaadha jechuudha. Akka projektiiwwan airdrop kooyinii baay'ee namaaf hin kennu baay'ee xiqqoo takka namaaf kenna. So egaa viidiyoowwan kanneen YouTube irratti daawwachuudhaan viidiyoo sanneen keessatti koodiiwwan argamantu jira. Koodiiwwan sanneen gara fidanii galchuudhaan salphamatti fayyadamuu dandeessan. Koodiiwwan viidiyoo kanneen maal fakkaata kan jedhu karaa chaanala kan koo Telegiraamaatiin isiniif gallakkisee jira. Achirraa daawwachuudhaan salphamatti koodiiwwan sanneen itti galchuudhaan salphama kooyinii walitti sassaabachuu dandeessanii. Projektii baay'ee amansiisaa ta'e waan ta'eef projektiin kun ji'a Noovembarii kana keessa listi ta'a jedhamee eegamaa jira. Namootaaf invite gochuudhaan akkasumallee taaskiiwwan adda addaa raawwachuudhaan karaa adda addaatiin kooyinii walitti sassaabachuu dandeessan. Egaa viidiyoo har'aa keessatti dhaggeeffatan koo market listi ta'uu isaatiin wal qabatee information gabaabaa akkasumallee projektii airdrop haarawaa Pause kan jedhamu kan yeroo gabaabaa keessatti community isaa nama baay'ee horachuu danda'e akkaataa itti hojjechuu dandeessan. Akkasumallee immoo seed irratti akkaataa projektii seed jedhamu kana irratti kooyinii dabalataa ittiin argachuu dandeessan viidiyoo kana keessatti gabaabinummaan isinitti agarsiisee jira. Viidiyoon kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan hin dhaqqabaadhaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.